Sumayyaan xabaqaa roozaa taate as biq itteettiqa. Xabaqaa Sumayyaa maqaan ishee xabaqaa Sumayyaa roozaadha jechuudha. Waan kana roozaan yoo waan tokko taate Sa'idoo fi Beezaatu hidhamuu qaba jette. Sa'idoo Beezaatu hidhama malee Beezaa mana eenyuti kan poolisiitti waamuuf dandawwala jedhu. Jarri lamaanii walii galaniitudha. Viidiyoon kun gaafas Roozaanii qubeelaa fudhachuu didee kan inni waraabame. Roozaa fi Beezaa fi maqaan kun immoo nama asalaachaa wal fakkaate. Beezaa fi Sa'idoon waliin mari'atanii akkamitti Roozaa as deebisuu dandeenya gara keetti akka isheen bakka Sa'idoon anaaf jedhee qoricha dhugeera jettee bakka gara keetti akka deebitu karaa kam akkas goona jedhanii Beezaa fi Sa'idoon haala kana gaafa isheen qubeellaa fudhachuu diddu hojjetanii jette. Mana maaliiti kanii Roozaan sitti heerumtu? Roozaan miskiinadha. Roozaan bareedduudha. Maaltu irraa dubbatama? Miini waxaallaa taa'ii jette. Kanaafuu akkuma bartanitti dhaqiitii Beezaa wajjin wal fuudhi. Isin lamaan fakkeessituudha. Roozaan isuma dhugaashii qoricha nyaatteetti. Isuma dhugaashii dhukkubsataa jirti. Ati garuu kijibadha. Roozaan yeroo ciistu dhuguma akka nama dhukkubsatee uf wallaaltee ciisteetti. Ati garuu daggaf jetteetu kana muudii qabatuuti ciisaa turte. Kanaafuu sillamaan fakkeessitoota waan ta'eef Sa'idoo fi Beezaan sillamaan wal fuudhaayyuu. Kanaaf ammas inni jettee deemtee moo jettee wal fuudhaniiru mootii jette. Eeyoo feenyutu Roozaa fi Sa'id wal fuudhaniiru. Duubarraan immoo wal fuudhanii fixaniiru. Beekaa kaameeraa irratti akkas godhumoo maleetti. Ani iddoon ishee dhaggeeffadhu na wallaalee dhugaa dubbachuudha Sumayyaa jechuudha. Amma itti dura achi gidduudhaan immoo taa'aa laalaa yoo isaanii jette dura wal fuudhanii fixanii ka'anii jette. Yoo isaan amma immoo akkas jedhanii nu lamaanuu walii miidhamnee raggatii walitti baasneerra. Sa'idoonis barakiinaa dhugeera. Roozaanis qoricha nyaatteetti kanaafuu nu lamaan walii rakkanneerra waan ta'eef jedhanii yoo isaan waliin fuune yeroo kun ta'u immoo isaan dura wal fuudhan malee amma miti kan wal fuudhanii. Kanaafuu booda dubbiin kun dhugaa ta'a. Ani maaltu na dhibee baay'een keessan qinaatiidha naan jettu maaltu na qanaase ani malkaan gubachuu jetteen malkaan maqaaxal jetteen Roozaadha. Malkaan maqaaxal bara gubannaa gaarii siifaa ta'u jetteen itti heerumteetta duruma heerumte garuu kun waan ta'e anarratti hojjetamaa jira itti ana dabalateetu wanti kun diraamaan kun ana dabalateetu kan inni hojjetamaa jiru anas ni ilaallata. Bakka akkani Rooza dhiisii hiriyummaan koo haafuu bakka Sa'id hamma kana siif jedhee ta'ee siif jedhee miidhamee bakka itti heerumii maal rakkoo qabaa dubartii biraayyuu fuudhuu danda'a siif miidhamee hamma kana amma inni waa ta'u dhaqitti heerumii jedhee akkanii Rooza haasofsiisuu fi wanti kun anaan dabalateetu diraamichi kan irratti dalagame jette. Kanaafiyyuu ani Beezaas maal kanaan duras ani yeroo ishee sanaas amma wal fuudhanii wal faanaan ta'anii wal faanaan mattiin fufu gaa'elli kuni tidaariin kun yeroo jedhu namni na amanin jiru amma kuno yeroo addaan baane kun akkunis akkasuma Roozaanis amma heerumte miteetti amma heerumteetti garuu diraamaadha malee sanaan irratti heerumteetti sababa akkas akkasiitti bakka Roozaan iyyuu tole jette Sumayyaa jaallattu Sumayyaadha amanamtu sababa Sa'idoon akkas miidhamee fitti heerumtee akka jedhamuufidha malee heerumteetti booriiftaan garuu walii kuutte yeroo sana immoo kottaawwatii waa dubbadhaayyuu anan arrabsiinaayyuu an dhimma eenyuun qabu garuu mucaashee kana waan an beekuuf miskiina waan taateef fakkeessuu waan hin beekneef dhugaadhuma waan haasoftuufanii isheedha dubbataa jira. Sa'idoon immoo fakkeessuu beekaa Roozaa faana gosa tokkodha. Beezaa faana gosa tokko maqaa Beezaa Roozaa dhufuun garuu adda namaan boonnaa waaman. Innaa jarri lamaa wal fuudhu. Jarri lama walaa fuudhan malee itti ashaan faratte. Amma Roozaa yoo waa tokko taate itti gaafatamu Sa'idoo mataa isaatiidha. Jalqabarra yoo kan itti gaafatamuu qabu Sa'ididha. Maanni tabaabaarimaan isa faana kan hojjette immoo Roozaadha malee Roozaan
fuuldurarraa miti kan itti gaafatamtu. Maanni inni eenyudha kani poolisiitti hin dawwala jedhu. Kan akkana baabbareessamti kan roos kan isheetti ergeessamti kan barakiinaa dhugeera jedhee hospitaala of galchee diraamaa irratti mucaa irratti hojjete isa miti jette sobaan. Kanaaf mucaan mana keessa qoricha yeroo nyaattu viidiyoo argitee itti dhaga'uu baattus viidiyoo iyyuu hin argiti jette. Kanaaf kan itti gaafatamu parsantii 100 eenyudha? Sa'iid. Atoo Sa'iid jette. Atoo Sa'iid itti mootii waan Atoo Sa'iid jetti. Sa'iid hin jettu Atoo Sa'iid. Obbo jechuudha mitiidha Obbo Sa'iid jetti. Nagaasi gaafadheeraa garuu ani biyya Sumayyaa kana dhaqee mataa muradhee reefan deebi'ayyuu maa dhufte mataan irraa muran argitan biyya Sumayyaa faatii dhufaan jira jechuudha. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota kiyya akkam jirtu. Maal dhuma yaadannetti nagaa ol gaafa namaa goonare ijoollee keessa silaa oduu fuu godha waan ta'eef waa gochuu hin dandeenyu. Egaa bakka nagaa keessan taatanii sunuu nagaa taanaan dhuftanii ilaalaa jirtu jedhee abdii qabaanis nagaa taanaan qam jee odeessaa jira. Egaa nagaa kana nurratti haa irraanfatu galata waaqaa ta'u nagaadhuma qabna. Waa'een Sumayyaa fi waa'een Sa'iidoo Beezaa Roozaa Maazaa itti obboleettiin Sa'iidoo Beezaa Roozaa Maazaa maani warra akkas maqaan akkasii jette. Innaa baay'ee nama dhibachuudha. Sumayyaan amma waan ishee ilaallatu dhiistee waan ishee ilaallanne haasofti. Sumayyaadha kan malu maanni seetanii yookaan nagaadhaan Sa'iidoo dhiisi hunduu haafu bakka dhiifama sii godha waan miidhame hundumaa dhiifama sii godha. Ijoollee keenya guddifata. Halas waan biraan jiru. Sa'iidoon sila ijaan dargatu. Sargii haaraa godha dhugaa dubbachuudhaaf Sa'iidoon sargii godha. Sargii godha maaliif surumayyuu waggaa 10 anniversarii isaanii irratti sargii godhanne jedhanii turani akka dura haasaan sargii godhetu hunda shidhisee ijoollee isaa guddifata. Kana ture yookaan immoo diddemdi wala ijoollee agarsiisu wala araaramu zeem beeka. Amma faallaa sa'uun illee hin dabbara. Sa'iidoo irra deemuun illee hin dabbara. Ganaa abbaa fedhee haasa'uun illee hin dabbara. Kunis sirrii miti bara. Amma Roozaadhaa dubbachuun jiru Roozaa jaallatti seetanii. Sa'iidoodhaan maaliif Beezaa fuudhi Beezaa faana walii taatu Roozaan garuu miskiina maayitti. Sa'iidoon akka badduu ta'u barbaadde. Argitan Sa'iidoodhaa yaaddee miti. Maa Sa'iidoon bineensa yoo ta'e Roozaa Beezaa maa nyaanne risheenshoo dubartiidha. Haasoftu iyyuu malee maal humna maal qabdi. Otoo nama nyaata ta'e Sa'iidoon Beezaa si nyaata ka. Roozaa bichaa miidha. Roozaa bichaa nyaatamu. Kanaaf tokkoof tokko kaayyoon Sumayyaa Sa'iidiin maqaa gurraachessu maqaansaa nama hundumaa biratti badaatee akka fudhatamu akka namni dhimma isaa qabne akka namni isa jibbu akka namni Sa'iidoo kiskisiidha jedhu kana barbaadde. Maleemmaa otoo dhugumayyuu Sa'iidoo hin barbaaddu ta'e ijoollee ishee guddifachuu barbaadde ta'e maqaan Sa'iidoo sabsab jedhee sassaabame bifa bareedaadhaan iddoo jirtu abbaa ijoollee ishee waan ta'eef abbaa ijoollee kee amma waan hin taane akka ta'u barbaadda hattuu akka ta'u barbaadda akka nama miidhu barbaadda abbaa ijoolleen keetti waamu wajjin argamu wajjin iddoo abbaatti hin barbaadamu silaa akkas goote. Roozaan kun Roozaan ma haa fuudhetti. Roozaa jechuun obboleettii kooti baay'een ishee jaalladha. Silaa ani Sa'iidootti deebi'aan jiru. Isheen anaaf yoomillee hiriyaadha. Isatti seerumtu dhiistus baay'ee ishee jaalladha. Sa'iidooyyuu sassaabdee ol keessi maqaasaa sassaabdee keessi itti heerumtu jetti sila. Isheen garuu as deebitee Sa'iidoo amallisaa akkana waggaa 10 qulqulluun faana teessee harragana Sa'iidoon akkasii amallisaa akkasii ijoollee lama deessee kaatee amallisaa irra ta'ee. Nu amma jiilii wayinu seetee moo nutti himamee miti fuula kana laallee irraa dubbisna. Fuula laallee irraa dubbisna. Eenyu akka galbi koyyisii ta'e, eenyu akka xuruu ta'e, eenyu akka hamtuu ta'e, eenyu akka nagareenyaa ta'e, eenyu akka sobduu ta'e fuula kana adda kana laallee irraa dubbisna. Sa'iidoo immoo abadan isatti jettu miti Sa'iidoo miskiina. Gara laafummaa isaa yoo ta'e batinnishu yookaas xiqqeenyumaanuu argineera ayyuurratti. Gatiin ni kaffale. Gara laafummaa isaati malee qilee seenii dhaqi maal na dhibee biyya isaa Yamanitti deebi'u mirga guutuu qaba. Namisa gaafatu illee hin jiru. Garuu maal dubbanna?